ishee dhabee erga dhabee booddee immoo uummatichi jiru uummati biyya alaa jiru lubbuu mucaa kootee kanaa dhugaa ishee naaf falmee lafa isheen geesse lafa isheen taate waa isheetti miidhamte naa baree uummati kun akka na beeksisuun barbaada. Mucaan koo kun bakkeetti goddaamtee miikinaata isheetiin goddaamtee rakkoo isheetiin goddaamtee ani hin beeku ammayyuu immoo an bakkee lafaarra ilaalaa jira biyya alaattis ta'e Itoophiyaa biyya isheen keessa jiraattus ta'e adaraa garfalateetti kennadhee deemna lubbuu mucaa kootee deemaa naaf falmaa. Barbaadan ta'a adaraa haqa mucaa kanaa baasaa adaraa harmee keessanii amaanaa ishee galmaan gaafa isinii jechuun barbaada. Baay'een gadde dhugaa waan an dhaga'etti baay'een gadde jechuun gatii hin qabnu dhugaadhaan kanan hubadhe hin dhiyyamaa hin darba kanumaa jechaadha dubbiin baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Masi. Waya soyiko. Haasa'ime. Baay'ee nama rifaasisa. Dhagaa jirtuuni waan jiru hundayyuu informationii jiru argaa jirtu waan nuti haasa'amu yoo jiraate dhugaa mucattii kana tokkoon keenya iyyinee iyyisiisnee shamara kan taate jechuudha. Miira shamaraa kan qabdu kan haadha kee jaallattu tokkoon keenya gadi baanee irraa dubbanne dhugaa boonii barbaaduu qabna. Duubatti jechuun qabnuuni. Haadha sanaafis nuni jirraani. Waan qabnurraa qamaxxallee kunnee kenninee fi sijammar nama ishii jalaa du'e bakka buusuu hin dandeenyu haadha gaddarra jirtu. Haadha qabeenyan barbaadaan jenne maallaqan barbaadaan jenne as bahanii dhugaa mucaatiyyan barbaadaadhaniin. Haati kun nama guddisa boonii irratti aarsaa kaffalan. Waa meeqa jalaa fudhattee deemte jechuudha booniin. Tokkoffaan haadha ishee ka gargaarrachuu qabdu dhiistee godaanteen. Lammaffaa ofii ishee umurii waggaa 24 reef seenaa jirti jechuudha. Waggaa 23dha. Waggaa 24ffaatti jechuudha. Dachee kanarraa godaante jechuudha. Godaannisni kana caalu jira. Ansooyyee baay'ee dubbachuus hin danda'u. Waa'een boonii baay'ee moraalitii cabseera. Natti dhagahameera. Na boosiseera. Na gaddisiiseera. Maaliif jennaan dubartiin cimtuun, dubartiin dhaabbii toleettiin, dubartii kutattuun murtoo lama qofa qabdi. Murtoo isheen qabdus wayi jiraachuu wayin immoo du'uudha jechuudha. Obboleettii tokkotu bira qabaattee obboleessa tokkotu bira qabaattee rakkoo isheetti himatteetti ture. Hiriyaatti yoo rakkoo himatte borga nama miidiyaa banatteetti yoo waa tokko dogoggorte hiriyaan qabatte yoo itti himatte borga baatee ittiin nu arrabsiti. Kanaaf namni hundinuu jechuudha as baheen dubbatu malee madaa qabna. Umurii waggaa 23tti chaalenjii hamma kana dabarsite har'a garuu deemtee dachee ciniintee jechuudha. Har'a garuu harmee ishee miskiina itti cabdee gadameessi ishee dhiigeenii tattaafattee ishiitii nyaachifachuu jammaru ishiitii itti uffifachuu jammaru jalaa cittee jechuudha jechuutti. Harmeen sun immoo miidiyaarra fiduuni dhugaa mucaa kiyya barbaada jette malee qabeenyan barbaada maallaqa naa kennaan jenneen. Maa inni doorsisni akka kana maali? Biyyi namaa sirni hin jira. Biyyi Itoophiyaa sun biyyi Oromiyaa sun haga yoomitti kichuu meeqa dhabnee teenya cal'isni qananiin gaafa duute owwaallee teenya cal'isni haga yoona lafee keenya sammuu keenya keessa jira jechuudha. Maaliif cal'istu? Feemesii ta'uu dirqama miti. Fooloorsiin kan kee liiviisii galchataanaan gadi bahii waa'ee boonii dubbadhu. Gadi bahii haadha boonii gargaariin dhugaan bahuu qaba. Aarsaa kaffallee dhugaa boonii argachuu qabna bakka. Mooraaliin keenya nu cabeeraan. Mooraalii miti xiinsammuun keenya miidhamee jira. Akka kootti xiinsammuun koo miidhamee jira. Intalli kuni chaalenjii baay'ee keessa kuttee as geesseen. Ishee soofaa bitatee irra hin taa'in. Ishee siree bitattee cinaachi ishee irratti aaraan galfatiin. Ilmoo garaa keessaa qabdee dhamaa jira. Ilmoo ishii waliin lubbuu nama lamaan nu jalaa deemte jechuudha. Dirqama nun obbolaa ta'uuf gadameessa tokko keessaa bahuu hin qabnu. Afaan tokko dubbachaa jirra. Nu hundi keenya waliif obbolaadha. Walaa amantii, walaa kutaa, walaa gandaa miti. Nuti tokkodha. Har'allee borullee hadaraa rabbii kan isinitti himadhu, kan isin kadhadhu waa'ee boonii kana irratti haa cichinu, irratti haa dubbannu. Warroonni ijoollee keenya doorsisaa jiran bilbila haasa'an ture sooyiiko.
ijoolleen keenyi waan isaan doorsifan dhugaa dubbachuun dhugaa himuun sirnaa fi seera biyya sana cabsuu yoo ta'e rakkoon qabnu hundi keenyu deemnee wareegamuudha biyya sanatti. Isinii galee miti maaliif namni dhugaa dubbatu maaliif doorsifama? Maaliif namni dhugaa barbaadu maaliif jibbamaan? Meemessi qaama seeraa ta'e erga ofiisaa seera qoratee as nuu hin baasne ijoollee haadha gargaaruuf tattaafattu maaliif bilbilanii doorsisu? Gaafa Haacaaluun du'e lubbuu nama meeqaatu isa jalatti bahe? Irraanfatamee waggaan dungoo qabsiisuu taate. Har'a garuu kichittiin karaatti citte kun waan taanu taana malee dhugaa boonii bahuu qaba. Waan barbaade haa ta'u lubbuun biraa irratti wareegamna. Akka kan umurii ishee waggaa 23 chaalenjii garaagaraa dabarsite abbaa malee guddatte haati ishee jechuudha. Boonii ilaalame booniin ijoolleedha. Haatis immoo rakkinaa fi hiyyummaatu caccabse isinii galee rakkinni nama caccabsaa baay'ee. Isinii galee innaa mucaan koo naa dabarsite irratti dhaara galfadha ishee jetee nyaata afaan kaawwachuu jammaru afaanii dhooftanii buustanii jechuudha. Lakkaa dhugaa hunduma ukkaamsitanii yeroo nuti dhugaa dubbannuun keessan teekstiin naa barraa haa jiru anafa Hamzaa biratti argina ingaltaa achi hafta miti maarree miti maal beektu waayii kana miidiyaatti ol baatanii dubbattu. Maali ogalle biyya abbaa keenyaati biyya keessan qofaa miti jechuudha. Dhugaadha nama meeqas immoo awwaaltanii balleessitanii. Kanaaf adaraa sooyyee koo ganamas galgalas irratti